بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota sagantaa TV Hamilton, sagantaa keenya darsii bareedduu, darsii Riyaadu Saalihiin tajettuu qabannee isin dhufnee jirra. Darsiin keenya kan hadhaa biiznillaahi tabaaraka wa ta'aalaa darsii 24ffaa qabannee isinii dhufnee jirra. Kanaafuu hordoftoonni keenya kan biyya keessaa kan biyya alaa bakka jirtanitti kan foddaa Hamilton TV saaqattanii nu hordofaa jirtan nu waliin tura hanga dhuma sagantaa keenyaatti isiniin jenna. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Egaa hawaasa keenya, hawaasa kabajamaa, hawaasa diin islaam keessatti walitti qabamne, nageenyi rabbi bakka jirtanitti isin irratti haa jiraatu jecha, kan biyya keessa jirtan kan biyya alaa kanneen miidiyaa TV Hamilton saaqqattanii sagantaa bareedaa hadiisa nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam qabattanii nu hordofaa dhuftan, eeyyee insha Allah amma deemaa dhufnee sagantaa 24ffaa gallee jirra. Nu waliin deemaa, nu waliin ammallee jedha, barnoota gahaa akka fudhattan nus abdii isin biraa qabna. Kana waan taateef egaa manuma teessanii sheekha akka taatan, ilmaan keessa sheekha akka ta'an akka jechuudha immoo siiraa rasuulaa, siiraa sahabaa rasuulaa akka barattanuuf abdii isiniin jenna. Dhiiraa ta'ee dubartiis ta'ee xiqqaas ta'ee guddaas ta'ee kan amaananuu isiniin jennu amma yeroo ammaa gurra keenyaan miidiyaa ebilmata irra jira jechuu qofa osoo hin taane waan ergaa jiru fudhachuun amaana akka isiniin jennu inshaallah kallattumaan sagantichatti tarkaanfanna. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. متفق عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، حديث كن أبي هريرة رضي ربي سرها جلته، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رجال ربي قال نجد: ليس الشديد جبان منتان بالسرعة، qabsoodhaan nama kuffisuu yookaan qabsoodhaan injifannoo argamsiisuudhaan. Yookaan fal'aansoo. Wal'aansoo jedhanii biyya keenyatti. Eewa. Innama shadiidu jabaa namaa jechuun alladhii yamliku nafsahu inda al-ghadab. Isicha yeroo dallansuun hiddii yoo jechuudha onnee isaatirra aariin itti dhagahamnaan lakki akkanaa miti mee xiqqishoo tasgabbaahuun qaba jedhee lubbuu isaa qabee jedhutuyyuu jabaa namaa jedhama. Muttafaqun alayhi. Hadiisni irratti walii galamaadha jedhe. Kana gaafa jedhu gaa hadiisni kun gahee guddaa waan qabu keessaa saabitti rasuulaa alayhi salaatu wassalaam kan isin odeesses Abu Hurairaadha. Beekamaa sahabaa rasuulaa keessaa nama hadiisa baay'inaan odeesse keessaa amaana nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam beelawee dhukkubsatee rakkoo guddaa keessa mudatee amaana kana nama nuun gahe keessaa tokko Abu Hurairaadha. Itti aansee gaa hadiisni kan inni jedhaa jiru namni haala addunyaa keessa jiru keessatti nama jabaa jechuu kan inni beeku nama humna qabu, nama jechuudha qabsoodhaan illee nama injifatu, nama jechuudha malee gaafa laalan waan humna isaatiin injifannoo argamsiisu. Humna isaa saniin nama lamaan baay'inaan nama lafaan dhahu kana. Lafaan dhahu kanaatiin nama jabaa jedhamee ilaalama. Ilma namaa biratti, araba biratti, keenya illee biyya keenyatti illee kanumaan beekama. Kana waan taateef nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam gaafa jedhanu bar jabaa namaa jechuun nama jechuudha qabsoon nama injifatu osoo hin taane nama yeroo aare gaafa aariin itti dhagahamte lubbuu isaa qabu santuyyuu jabaa namaa jedhama. Dubbiin bakka kana gaa. Namni baay'een lubbuu isaa qabuu hin danda'u. Maaliif wama xiqqishoo jedheeti jireenya isaa diigee balleessuun, deebiseen mallechaa nafsiyyaa isaa balleessuun, mataa isaa illee balleessuun. Kana waan taateef kitaabni keenya kitaaba Riyaadu Saalihiin baabni nu keessa jirrullee baaba waa'ee obsaati. Kanaafuyyuu bakka jirru kana keessatti jireenya keenya deemnu kana keessatti obsaan deebinee jechuudha mallechaadha aarii gaafa aarree waan ammaa qofa nutti dhaga'amu osoo hin taane waan fuulduraa bal'ifnee yaadu, maatii keenya wajjin gaafa jiran, ofii keenya gaafa jiran, dhiiroo wanti biyyi nu keessa jiraataa jirru kun gaaf tokko silaa deemuu hin oolu. Hamma sanitti immoo qabsoo guddaa waan barbaaduudhaaf asitti nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa kana dubbatanii. Kanatti aansee immoo hadiisni kana fakkaatu illee dhufuutti jira. Inshaallah kallattumaan isattis tarkaanfannee walumaan. Achirraa walumaa haa laallu jechuun barbaada. Egaa bareeda, akkuma jettanii hadiisni amma asitti dubbanne kuni waa'ee jabummaa namaa mul'isaa. Mul'isaa jira. Nama jabaa namni jedhamee ni yaadu isa kana. Garuu rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii, jabaa namaa jechuun nama dallansuu fi aarii ofii san qabatee ciniinnatee qabee jiru. Kana jechuun namni yoo waa aaree jedha, akkuma dura jettan, waa balleessa. Waa balleessa naam. Aariin fa'a aarii fa'a dhumaatii ofiitiin si xallaqe fa'a jedhanii. Xallaqe jedheetuma irra buusee. Ijoollee ofii cabsee harka dhahee maal jedhee yeroo aaru san of hin beeku, dhakaan walitti buusa jedha. Maatii isaallee miidha. Miidha. Kanaafuu wanni asirraa barannu of qabuu ofirraa baranna. Kanaafuu nama jabaa hin jedhamu, namni jabaa jedhamu jenna. Insha Allah kanaafuu hadiisni kun wanni inni nu hime jechuudha. Alquwwatul haqiiqiyya. Jabeenya haqiiqaa ta jedhamtu sun nama dallansuu ofii qabatu santu qabatee ciniinnatee qabu santuyyuu jabaa nama jedhama. Jedhamee kan dallansuu biratti yoo san shayxaanaan ofirraa maganfatee qabu santu jabaa ta'a jechuun argisiisaa jirra. Inshaallah. Inshaallah hadiisni itti aanus kallattiin wanni inni jiru waan faayidaa isaa immoo aaruun osuma jiru faayidaa isaatiin wajjin rakkoo aariin qabullee rakkoo jechuudha, jireenyillee waan bu'aan inni fakkeenyaaf aariin kun bakka inni ittiin nama gahullee waan aarii kana immoo sababa ta'e immoo maaliin ofirraa deemsisaa waan jedhu immoo dawaa isaa qabannee ammas hadiisicha tarkaanfannee inshaallah walumaan haa laallu jenna hawaasa. وعن سليمان بن سرد رضي الله عنه قال: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ورجلان يستابان، وأحدهما قد احمر وجهه وانتفخت أوداجه، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد، لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذهب عنه ما يجد. فقالوا له: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم. متفق عليه. وعن سليمان بن سرد رضي الله عنه، سليمان بن سرد الرادي ربي سراج التي قال نجده: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم ارجع ربيتي وجن تاهن تريجد، ورجلان يستباني حال القربان لما والأرفسن، وأحدهما تكون جل لماني كيسا قد احمر وجهه فول ساديمة تجرى آري الرجل، وانتفخت أوداجه اتهام إسادا أما اللي بكو تجرتي واو آريرا جتو. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجع ربي نجدان: إني لا أعلم كلمة أن دبي وهم بكه لو قال أصد بتين بكسن أصوجد لذهب عنه ما يجد، ونني أما أرجو جركن سلا كان سراديم ما نسين جنان لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أبو ربي تم جنفت يا ربي ننتك بربارة شيطان دبرما يوقع رحمة ربي رفق فما تيسن الرا أصوجد لذهب عنه ما يجد، ونن أرجو سلا الراديم تري. فقالوا له صاحبتي جدني: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال ربي قال جد: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم جدي رسول ربي جچura جهن مالي شيطانicha kanarraa rabbitti majinfadhu siin jedhaa jira jedhaniiti namtichaa fi man jedhan. Muttafaqun alayhi, hadiisni irratti walii galamaadha. Egaa akkuma beekamu kunis waan jedhaa turre keessaa aariin rakkoon ni qabu hinuma nama mudata, yoo mudatu dawaan isaa maal akka jedhu asitti waliin laalla. Kanuma ta'uu wajjin immoo saabtichi rasuula alayhi salaatu wassalaam maqaan isaa Suleymaan Musuradii nama yeroo dheeraa jiraate. Kanuma ta'uu wajjin immoo lola deebisee Aliyyi ibn Abi Xaalibiin jara akka Muawiyyaa saabota gurguddaa gaaf tokko akka seenaa keessatti xiqqishoo rakkoo hedduu saabotatti amma tokko waan argamee jiruu fi lola san irratti nama hirmaate raayii jechuudhaan ni haasa'ama. Egaa akka ta'eef alaa kulli haalin saabtichi nama seenaa diin al-islaam keessattis nama qabu, nama rasuula rabbiitti caalaa waa hundaa immoo wanni rasuula rabbiitti wajjin saahibamuu caalu hin jiru. Eenyuun namaatu yoo maaltu amma namni booda jiru taabi'aas ta'e saabaas ta'e caalmayin inni argatu yoo iimaanan akkam jabaate bakka nabii rabbiitti shariikumuu sana eenyuun hin argatu hin danda'u. Kanaafuyyuu har'a darajaa inni qabu keessaa isa umrii dheeraa wajjin jiraachuu wajjin saabotaa wajjin khulafaa wajjin jiraachuu bira dabarfatee rasuula rabbiitti goddunyummaa argachuun darajaa guddaa awwala irratti lakkaa'amu irraayi kun gabaabinumaan kana. Egaa amma hadiisni kun wanni ni jedhu rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam bira ni jarri osoo inni taa'u jiruuti namni lama wal arrabsaa dhufanii jedhe. Egaa namni wal tuttuquun numa jira, wal arrabsuun numa jirti, wal loluun numa jira. Garuu gaafa lolu namni aaruun numa jira. Yoo aaru hiddi hamaasaa kun dhiita'uun fuulli isaa diimatuun akkuma ammaa namni warri malleechaa dhagaa ilmi silaallee warra falsafaa kana keessa gaafa jedhamu namni gaafa yellee fuulli isaa gargarii, gaafa malleechaa dallalee fuulli isaa gargarii, gaafa mallee gammadallee fuulli isaa gargarii. Yoo rifates Fuula kana adda ta'a maaliif inuma beeka namni uumamaan. Kana waan taateef har'a saabota lamaan kana wal arrabsan kana keessa inni tokko aariidhaan jabaatee jira. Kana waan taateef rasuulli immoo dawaa wayii himaniif. Dawaan isaanii himani aboo jechuudha gurbaa kana aaroo kana warra kana wal sababa arrabaatiin aaraa jiru kana osoo dawaa wayii hin beeka. Osoo daawwattii sana jedheeti silaa wanni inni jedhu kun isarraa argaa deema. Maal isiin wama laaftuu a'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Maaliif munaasib maaliin ta'e aariin kuni shayxaana irraa majeeffachuuf maaltu sababaa ta'e? Sababa inni ta'eefi aariin kun tokkoffaa isaadha dhiiga namaa kan addaan fayyadan. Gaafa aare namni ghalayaan uddami jedha. Akkuma namni hirriba gaafa rafu dhiiga isaa kanatu iyyuu gubbaarra deemeeti bakka akka hirribni dhufu ta'a. Akkuma kana immoo aariidhaaf wanni sababaa ta'u dhiigni namaa kun bakka tokko hin ta'u. Gaafa sana inni immoo aarii fi shayxaanni gaafa wal qabatan egaa akkuma hawaasa keenya keessa biratti beekamaa ibiddaa fi cidii waan jedhamu yoo kan minaan xeefii kana maal jette citaa jettuun itti fakkaata. Jarri lamaan kun gaafa walitti qabaman gaafa jarri lamaan kun gaafa walitti qabaman dubbiin dhumteetti jechuudha. Onnee isaatirraa aariin gaafa ka'u shayxaanni akka giimii yookaan dhamala ibiddaati. Kanaafuu jamratu yulqiha shayxaanu fi qalbii aadam. Kana waan ta'eef gaafa kana waliin giimii yookaan dhamala ibiddi shayxaanichi darbe kana kan inni dhaamsuun maaliif? A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Kanaafuu dawaayyoo namni aare wanni inni ofirraa balleessuu ni qabu maali jennaan riyaaf. A'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Garuu waan xiqqishoon fakkaata waan guddaa immoo jira. Kanaafuu yaa hawaasa keenya daawwattoota keenya aarii namni martuu numa qaba. Namni hin aarre hin jiru. Yoo aartanii jedhan mana yaalaa faarmaasii biraa deemuun barbaachisu qabdii shari'aa qabdi maal jechuu qabdi maasa yoo aarte a'uudhu billaahi minash shayxaanir rajiim. Kanaafuu rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhame asitti osoo kalimaa tana ka jedhu taate la dhahaba anhu jedhan irraa deema waan jedhanii jiraniif kanaafuu bakka maratti kalimaan tun gabaabdullee beekamtuudhallee namatti illee ulfaattu isii tana jennee itti fayyadamne jechuudha. Ammas xiqqoo wanni jiru hadimni xiqqishoollee humna amma kana dhabullee faayidaa tokko tokko namni tokko yoo dhaabbatee aare jedhan haa taa'u jedhan yoo taa'ellee aariin kun irraa deemuu baate haa ciisu jedhan. Kanuma walii galatti immoo akkuma beekamu immoo namni bakka aaru san irraa yoo sossee bakka san gadhiisee yoo bakka sana yoo gadhiisee deeme har'a namni yeroo sana of hin yaadatu. Akkuma sila isin kaaftan nama meeqatu mana isaa ibidda qabsiisuu jira. Deebisee maatii isaa dhahee ilmaan dhahee fakkeenyaaf aarii sababa aarii sanaatii fi yeroo sana waan of hin beekneef ilmoo isaa miidhuu jira. Deebi'anii immoo gaabbutu jira. Kana waan ammoo deebisee waan hundarra moonni argamu. Caccabsee jaartii ofii sana caccabsee akkamitti akkana dhahe jedhee. Booda immoo gaafa manguddoon dhuftu yeelloo yookaan qaanfiin kan itti dhufutu jira. Kana waan taateef dawaa rasuulli nuu kennan kanaa fudhannu gaafa aartu obboleessu wama xiqqishoo aartee jireenya kee hin balleessin. Nama garii waan baay'inaan hawaasa keenya keessatti argamu xiqqishoo qalbii dhugaas fakkeenyaaf inni wama xiqqishootti ilaala. Maal inni aboo jaartiinan yoo maatii isaatiin jechuudha sadi si kaayee jedhan si xallaqee jechuudha. Sadii rabbi qabdu si kennee jedhan aariidha yeroo sanaaf garuu dubbiin hin haftu bubbultee gaafa jette aboo manuma sheekaa dhaqanii aboo maatii kiyya ni niike yaa sheekha mee akkam jette maal ilaata aaree niike yeroo sana naan galle ilaal. Aarii kaanaa fudhatee naalli xeyyee fatwaa gaafatu kan irra deema. Maali kun garuu dubbiin immoo waa sadii qalbii hin qabdu. Qalbiillee aarii simattuu namni waa aaru malee dubartii hiikuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu isa jechuudha aarii namni asumaan dubartii simattuu karaarra jira jechuudha. Amma namni wanni waa ka'ee fakkeenyaaf waan tokko karaa irratti gadhiisuu fi siluma jaalalli hedduu maatii isaa baay'ee hin jirudha. Buurichi ijaaramaa miti. Kana waan taateef hawaasa keenya wani dhaabnu. Aartee sumaan kaatee yoo maatii keetiin xallaqtuu kisalaasa yoo jettee dubbiin kun waan si gaafachiisu qaba. Si rakkisa waan ta'eef akkuma isin jettanii dubbiin xalaaqa gadbaanaa maal maal taasisan. Dubbiin rakkoo shorkotaa dhiifna. Inni garuu immoo osoo waan sababa san hin gahin osoo bakka san hin gahin ani jaartii tiyya aaree aarima keessa bar sadii rabbi qabuun si gadhiise jettee yoo jedhe fatwaa gaafatuuf ganaa bakka biraa deemuu isa gaafata. Bakka biraa deemuu si gadha amma hukmii sana keessa seenu. Hukmii nuti kan jedhaa jirru sababa wanni ta'uuf nama keenya biratti kan inni argamu baay'inaan aareetuma namni waan akkana argamsiisutu jira. Eega argamsiisee ka'e dhiiroo wanni kun maal ta'an immoo waan gaafii si barbaachisu waan dhaqee gara biraa deemuu si barbaachisu ittiin galin. Kana jechuun maal inni aartee daftee kana hundaa immoo sababa wanni ta'u immoo yaa hawaasa keenya haati manaa abbaan manaa gaafa waliin jiraannu. Jireenya irra keessaa waan jedhamu. Jireenya oluma seenanii gadi bahan waan jedhamu. Gadi bahuu beektumi mana seenanii bakka alama haajaa seenanii gaafa haajaa isaa fixate bahuu kanaan miti jireenyi waliin jiraatamu. Jireenya hawaasummaa, jireenya ilmaan illee bareecha leenjisuu, jireenya ofiifillee waliin alaaqaa qabaachuu, hariiroo hedduu namaa cimuu yoo qabaate namni akka taphitti amala walii beekaa jechuu barbaadaniiti. Amma fakkeenyaaf amma akkuma isin jettan abbaa warraatiif haati warraa yoo amala walii beekan. Yoo beekan. Yoo amma isiin aaruullee beeke amalarraa beekuu qaba. Isiilleen abbaa warraallee yoo inni aaruu beekte amalarraa beekuu qaba. Yoo walii qabbaneessa jireenya waliin jiraatu. Hadha abbaa warraa kiyya aareerra jettee waan itti dallansiisu irraa godha. Amma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Aayishaan yoo ati aarii narraa qabde si beeka. Si beeka jedhanii naam. Maaliidhaaf jenne amma kana jechuun namni waliin jiru tokko amala walii beeka. Maal jedhaniin amma rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam Aayishaan yoo aarii narraa qabaatte ati jedhanii maqaa kiyya ooddananii. Ati maqaa kiyya maqaa Muhammad hin kaaftu. Hin kaaftu jedhanii. Sababni maaliif wal beeku. Wal beekan. Ahaa kana jechuun waan ammaan dubbii kana kaase haadhaa warraatiif abbaa warraa amala walii beekanii akkasii waliin jiraatan. Dirqama namni waliin jiraatu. Yoo isiin aarii amma yoo isiin aarii qabaatte illee ati ofumaan beekuufii qabda. Dirqama jechuudha. Maal godhuu qabda aarii irraan aarii dabaltee mana keessan diiguu qabdu. Aarii san irraa qabbaneessitee suuta walii jiru. Isiilleen aarii abbaa warraa amala yoo inni aarii godhatu akkam ta'a maal ta'a beeytee wal qabbaneessanii akkasitti jireenya gaarii ijaarratutu dirqamaa malee wal diiganii wal caccabsanii gaafu da'oo iyyaa wal godhuun deebanii gaabbiin kan dhuftu. Sun warra sanuu dadhabne wallaalleen nama ifatu hin qabu yaa hawaasa keenya yaa hawwata keenya abboota keenya ka biyyoota garaagaraa jirtan ka hawaasa keenya marti isaaniitu wanni dubbii kana kaafnee fi aarii irra jira waan ta'eef waan sababni kun baay'inaan argamuuf baay'inaaf argamuufi kanaaf kaafne ahadiisa rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam kanaan haa hoogganamnu jechuu barbaadeeti. Akkasuma hin dabaltanii hadiisa akkuma dura tuqxan keessatti gama biraatiin maal jechaa jira. Namni yoo aaree jedhe bakka san yoo gadhiise sirraa galasihu. Akkasuma yoo waddaatanii fa'aa jedhan. Maaliidhaaf akkuma dura dubbanne san dubbattan sanii dallansuu wanni jedhamu yookiin aarii wanni jedhamu kuni oo'a wayiiti jamraadha barbadaa wayiiti. Wayituyyuu boba'aa. Boba'aa. Isa kana yoo wadda'attee jismii kan kee jettee waddeensi sun wudu'a sanii namarraa badaa kunoo rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam kalimaa tana nuu dhaamanii jiranii. Isii kana haa qabannu. Isii kana haa qabannu. Kunoo a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Yoo jenne wama xiqqishoo jechuudha dawaan moo ajaa'ibaa taatudha. Ofirlee qabuun barbaachisaadha jechuudha. Ishi mee kaan itti fufaati. يا رب جدي كسمان جدنا. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كذب غيظا وهو قادر على أن ينفذه دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره من الحور العين ما شاء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه معاذ بن أنس رضي ربي سراجا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ربي قال نجدا من كظم غيظا نمني دلنسولي كمسي وهو قادر على أن ينفذه وان أتي آرسنا بكان قهرتي هذا دندو دعاه الله سبحانه وتعالى ربي قدتي ولتي سواما يوم القيامة جتشود على رؤوس الخلائق ما تدري أمتا أولا في آخر الراته أممي ولتكب من رتي حتى يخيره من الحور العين hamma isa filachiisutti gammachiiftuu ijaatirra yoo gurguddoo ijaatirra shamarran jannata keessa jiran jechuudha. Maashaa akka fedhe hamma isa filachiisutti Rabbi subhaanahu wa ta'ala darajaa guddaa isaa kenneeti huura al-aynii irraa isa filachiisa. Rawaahu Abu Daawud Abu Daawud odeessanii kitaaba isaanii sunana keessatti jechuudha. Wattirmizii Tirmiziin illee akkuma kana waqaala hadiisun hasanun hadiisichi ma'anaan isaa gaariidha jedhanii. Egaa akkuma beekamu immoo seenaa deemsa keenya keessatti sahaabaa rasuulaatiin wal barra jennee turre. Mu'aaz ibn Anas kuni Juhaniitti hirkifama. Kanuma ta'u wajjin immoo inni warra Badriillee lole jedhama. Uhudillee hadareera jedhama. Waan guddaa seenaa diinal islaam kana keessatti nama bahate keessaayi. Kanaafuu darajaa guddaa keessaa warra Badrii lole jechuu argachuun deebiseen mallee Uhuditti nama lola Uhudillee nama hadare jechuudhaan nama beekamu. Kana waan taateef egaa gabaabinumaan seenaan isaa kana hadiisni kun egaa waan hammas akkuma silaayyuu kaasaa turre namni yoo aare aaruudhaa fi Aaruun numa jira, dawaa isaa fudhannee kaane. Itti aansinee immoo namni tokko yoo aare, aarii isaa yoo Rabbiif jecha of qabe, waan sana waan aare sana raawwachuu osuma danda'u Rabbi biraa maal qaba? Darajaan inni qabu, sadarkaan inni qabu obsanii baadhachuun maal qaba waan jedhu waliin ilaalla. Kanaaf Nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadiisa kana keessatti waan guddaa dubbatanii, namni yoo aaru san nam tokkotti obboleessa isaatti aare, egaa ilma namaati waan ta'eef maatii isaatti aare, eega aare boo waan aare sana bakkaan gaachuu osoo danda'u lakki kanaa miti, Rabbi biraan sawaaba argadha, Rabbi biratti badhaafama argadha, Rabbi biratti milkaa'a yoo jedhe dallansuu sana liqimse, guyyaa qiyaamaa gaafa yajma'u Allahu al-awwaliina wal-aakhiriin, gaafa Rabbi awwalirra aadamirra kaasee hamma ilaa qiyaama saa'aatti waan uumee jiru ilma namaa ta'e jechuun hatta hayawaanallee ta'e gaafa Rabbi walitti qabu san waamee namticha har'a sababa dunyaa keessatti obboleessa keetii irra kuttee fi har'a kottu huural aynii jannata keessaa filadhu jedhaani jechuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatanii gaafa himanu gaafa dhaggeeffatan wanni kun laafaa fakkaata. Guyyaa qiyaamaa sana gaafa dubbiin hammaattu sana ati badhaasa kanaan waamamuu jechuun waan laayyoo miti, yoo waan qaldii miti, waan qaldiitti ilaalamuu laafinatti ilaalamuu miti. Kana waan taateef har'a dunyaa keessatti obsa baadhannee obsaan ciniinnannee yoo qabaanne garuu waa tokko jira as keessatti. Obsaan ati fakkeenya waan tokko waan aarte sana bakkaan gahachuu dadhabdee dhiisuunii fi osoo dandeessu osoo dandeettu dhiisuun garaagarummaa qaba. Isa yoo dadhabbii keetii dhiiftu irratti miti kan shari'aan jiraa jiru, osoo waan sana raawwachuu dandeessu. Ka dadhabee dhiisee miti. Osoo waan sana raawwachuu dandeessu Rabbi biraan waan argadha jetteetuma yoo liqimsite Rabbi biratti galata argatta. Rabbi suuraa Ali Imraan keessatti waan baay'ee haasa'e, sifaata mu'mintootaa wasaari'u ilaa maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samaawaatu wal ardu u'iddat lil muttaqin jedhe kan waa baay'ee sifaata mu'mintootaa haasa'e keessaa wal kaawimiina al-ghayza wal 'aafina 'anin naas jedhe. Kana waan taateef namni wal dhabuun numa jira. Gaafa wal dhabu sana immoo obboleessa isaatiin immoo rukutuun numa jira. Waan tokko gaaf tokko isheen tokko waan jedhan amma namni keenya baay'inaan gaafa nama wal dhabee gaafa jedhe gaafa ati waliif fidde ani yoon hin miidhame akkamitti nama kanaa dhiisa jedha. Jennaan isheen dhibee maal jedhani gaaf tokko beektu sinumattuu namni namaa dhiisu nama miidhame jedhan. Akkamitti jennaan inni kaan silaa yoo miidhee maal namaa dhiisa? Maal namaa dhiisa? Inni kaan silaa yoo miidhee jira, waan dhimma isaa raawwatee jira, waan ta'eef inni miidhame isa miidhametuyyuu miidhaman qabu sana miidhaa aartiin irraan geessise kana si dhiise jedha malee inni miidhe silaa yoo waan dhiisu hin qabu jedha. Kana waan taateef hawaasa keenya yoo atummaa osoo miidhamtu sawaaba Rabbii kee biratti argattu sana laaltee hiriyaa keetii yoo wal dhabde, godinyaa keetii yoo wal dhabde, deebisee jechuun maatii kee mana keessaatii yoo wal dhabde ciniinnattee yoo obsa baadhatte Rabbi biratti kana badhaafamta jechuu hadiisni kun akeekeen hundaa Rabbi nu haa waffaqu jechaa Rabbi nu haa waffaqu. Ajaa'iba, hadiisni ammaa kun sadarkaa ajaa'ibaa qaba, waan guddaadha. Namni osoo dallansuu waan san haluu baafachuu danda'u, fullaasuu danda'u obse, guyyaa qiyaamaa Rabbiin nama duriitii fi ka ammaa mara walitti qabee achi keessaa huural ciiniin ta barbaadde filadhu jechuun kun sadarkaa guddaa. Inni lammaffaa immoo ayatuma duratti isin dubbata wal kaadhimiina al-ghayza wal 'aafiina 'ani nnaas wallaahu yuhibbul muhsiniin ayanni jedhu kuni waa'ee sifa mu'mintootaati. Kanaafuu yaa hawaasa keenya, yaa ummata keenya ka bakka mara jirtu, ka bootaa mara jirtu, namni namaa walitti hin bu'a. Hojjetaa mootummaa ta'uu dandeetta. Kamiinuu ta'uu mana yaalaa keessa ta'uu dandeetta. Namni amala qabu si bira dhufuu danda'a. Ka amala hin qabne si bira dhufuu danda'a. Ilmi namaa kun wal tara. Akkuma uumamni isaa wal taru, xabi'aallee wal tara. Kanaafuu bakka jirtu maratti akhlaaqa toli, haala gaariidhaan. Sabbarii wal baadhu. Wal baadhu. Baabni nu keessa jiru baaba maaliiti? Baaba obsaati. Baaba sabriiti, baaba obsaati. Kanaafuu yoo si aarte fakkeenyaaf homaati ajaji jetteen ajaja san didee si aarsuu danda'a. Kanaafuu yoo inni ajaja kana sii guutuu dide ati obsii baadhu akka sadarkaa hadiisaa kana keessa ooltu jecha hawaasa keenya dhaamsa kana dabarsuu barbaadeeti. Kanaaf Rabbiin nu haa dandeessisuu nu maraa, namni martuu aarii kanarraa fiinsan qabu. Yoo ammoo hadiisa kana ofafoo fidee badaan nama kana aarsee maal irraa argadha jettee qabda. Amma namni tokko tokko jira beektaa hawaasuma nama keenya keessatti. Hai ebaluun sun bara nama ajaa'ibaati bara dachii jedha. Dachiin nama qohitu jedha. Kana jechuun dachii jechuun nama gaarii nama gaarii jechuudha. Nama miini jechuudha. Dachii tanatu bara nama badaallee nama gaariillee maraa irruma deema. Namni kun akhlaaqni isaa tolee aaruu dhabuun isaa kun akkuma dachiitti fakkeessan. Kanaafuu duniyaa tanarratti illee namaa tollee Rabbi biratti illee jazaa guddaa arganna. Kanaafuu dallansuu keenya haa qabannu, haa obsinu jechuun barbaade. Akkuma beekamu egaa seenaan tokko hawaasa biratti beekamaadha. Garuu immoo kan Ibn Baaz rahmatullahi alayhi Sheekul Islaam sheeka hawaasaa yeroo zamana dheeraa har'a waggaa 20 waan akkanaa ta'uu danda'u. Ibn Baaz namni ilmii qara'e yookaan ummallee hawaa tokko hariiroo waa'ee mallee amantii Islaamaa namni beeku Ibn Baaziin hin wallaalu. Wanni kana kaafnuu fi namaaf irra dabruun akka inni bu'aa qabu jechuuf. Gaaf tokko jedhan namni wahii abbaan dhukkubsatee jennaani diinaara 12,000 wahii riyaala 12,000 itti murteessa mana yaalaatti gaafatan namticha. Abbaan dhukkubsannaan ilma riyaala 12 kana gaafatanii jennaani riyaala kana keessa 6 wayii argatee ishee kan dhabe. Jennaan egaa Ibn Baaz kun xiqqishoo abbaa qabeenyaati caalimun zaahiduun egaa beekamaadha. Isaani salaatutti jiran halkan. Naam. Jennaani isaanii salaatutti jiru. Nam kun egaa waan godhu dhabeera. Abbaa isaa haakima geesseera, haakimiin kana gaafatan. Maalaa godhu fala dhaate. Falli isaa isitti hafte kana dhaqeetuma hatee humnuma kiyyaan fudhee yoon jedhe melefoonni na baasu hin jiruu jedhe. Jennaan murteeffatee mana Sheekh Ammallee Ibn Baaz Abdullah Ibn Baaz kanatti qajeele gaafachi dhaqee jedhu isaan salaatutti jiranii waan bakka magaazinaa jedhamu seenee riyaala ammaa fudhatee osuma jedhamutti dammaqanii isaan salaata leelii salaatu jedhan. Gaafa kana namichi kun qabame jedhan ibboo. Gaafa qabamee inni jedhu maal rakkattee jedhanii. Laal har'a osoo nuyitii maal ta'a waan jedhuufiyyuu. Uleen qabame yoo sana. Har'a osoo nuyitii waan biraatti illee rakkoo irraan geenye maal jedhaniini maal rakkatte jennaan bara akkanatti abbaa kiyya haakima geessisaniin. Gaafa haakima geessu hammana na gaafatanii jennaan hammana dhabee isiin dhabe kana karaan fala dhabeetiniin isii kanatti guuttadha jedheetu mani egaa hannatti seene jedheen. Jennaan achumaan isaan nama haqaatis nama arjummaan beekamus dawwalanii egaa akkuma rabbiin yeroo zaman ammaati dhuguma rakkina namticha kanaa baranii namticha kanarraa baranii nam kun dhuguma abbaa isaa mana yaalaa geessee rakkatee waan kanaaf dhufee jennaan eeyyee jedhan mana yaala ragaa baheef jennaan jedhan isii sana kennanii fi guutanii fi achi dachaa dabalanii fi kennanii san booda maal ta'e jedhan. Bakka deemuuf jira. Namni kuni waan kana fudhatee abbaa isaa yaala kanaan geessee san booda dhufee sheeka kana bira taa'ee jedhan. Sheekarraa baratee jedhan. Xaaliba ilmii akkamii ta'e jedhan. Darasaa ajaa'ibaa ta'e osoo baratu jedhan. Laal sila inni kan inni dhufeef sila miidhuudha. Gaafa duraa hannaaf seenee. San booda abbaa isaa wallaannatee dhufee ilmii osoo irraa baratu booda isaan duniyaarraa galan jedhan. Laal ala isaan duniyaarraa galan gaafa darasaa Sheekh Abdullah ibn Baaz kan arge namtichi nama gaggaba jedha. Warra darasaa ibn Baaz warra jechuudha isarratti barate kana gaafa arge nama gaggaba jedha. Maal ta'an irra osoo gaafa sana ajjeesanii osoo gaafa sana lubbuu isaa balleessanii nam kuni akhiraa isaas hin dhabaa jira. Abbaa isaatiinis wal dhabaa jira. Har'a isaan garaa laafaniiti waan inni haajome guutaniitii fi waan immoo rakkoo isaa baasaniiti san booda hin booji'atan. Akkuma iyyuu seenaa keessatti beekamu saaraqtuhu jedhe saaraqanii fasaaraqtuhu na haa ta'u dhumnaan isaa haate waan jedhamu innis seenaa qaba. Kana waan taateef nam tokko abbaa qabeenyaa yoo taate yoo nam tokko rakkatee si bira dhufe rakkatee qabeenya kee dura buuteetti hin jarjarin. Aarii keessa waan godhu khayritti rabbi si jijjiira meesuutaan duuka deemi gaafadhu booddee sa'aatii nama galataa taata jechuuf seenaa kana kaasuu dandeenya. Bareeda waan bareeda kaaftanii jechuun wanni nu kaafnee fi hannoommi bareeda jechuu osoo hin taane waan namni kun maaltu isa kana geessee namarraa baruu adda baafatanii jarjaruu baatuun wanni sila waan kana fakkaatu waa baay'eematu jijjiiraa ture. Kanaafuu adda baafatanii ka'anii deematu barbaachisaadha. Amma tokko tokko dogongoree ta'uu danda'a. Akkuma jettu kana rakkatee ta'uu danda'a. Gara fa'uu dhabee maaltu jarkeesse jedhanii adda baafatanii deemuun barbaachisaadha waan jedhuun akeekaa. Insha Allah ka amma qissa ajaa'ibaatii seenaa ajaa'ibaatii. Namni kun achi as diinaa baratee sheeka akkamii ta'e jechuun nama addunyaa kanaaf fayyadu ta'e. Kanaafuu nuti wanni jechuu barbaanneeti yaa hawaasa keenya waan tokko aariidhaan oduu waan tokko adda hin baasiin alaajalatu mina shayxaana waan jedhamu jira. Jarjaranii waan tokkotti deemu. Amma wanti kun bar haadha warraatiif abbaa warraa jidduutti illee argama wanni kun. Dubbii wayii dhageetta. Hama wayii fa'aa dhagaa. Yeroo san galee maatii ofiitti wal dhabu. Aduu addan baafatii. Hama sana dhagayeetu. Hama sana dhagayeetu. Dhiiroo maaf waggaa jedhu. Isi akkuma sila jenne dhagee wanna irra gahuu dandeessu. Wanna irra gahuu dandeessu. Kan maal gochuu isa barbaachisa? Obsa barbaachisa. Aarii ofii kana qabuu barbaachisa. Dallansuu ofii tana handhuuffatu barbaachisa akkuma rasuulli hadiisa dura jalqabne sallallahu alaihi wasallam alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab insha Allah. Hadiisni biraallee tokko ganaa dhufaa jira. Namni tokko rasuula dhufe alayhi salaatu wassalaam maal jedheeni mee dhaamsa inaa dhaam jedheen. Laa taghdab jedhanii. Hin aariin jedhanii. Karuma gabaabduu keessa jiru. Gabaabinamaan hin aariin goggaa jedhu waan. Maaliidhaaf? Aaruu kanatu dallanuu kanatu waa hedduu addaan gaata. Namoonni tokko tokko jarjarsuma kanarraa hamima jidduu namaa deemu jaalallee meeqatu addaan bahee beekta. Namni waggaa meeqa waliin ture. Waggaa meeqa bara akkana akkana yoo waan sana immoo jala deemtee qorattee hordoftee jette dubbiin sunuu lafa hin jiru. Akkana wallah. Maaltu kana fidee? Dafanii aaruu isaan. Dafanii aaruu fi jarjarutu nama fidee aaruu hin qabnu jarjaruu hin qabnu jechuu barbaadee. Inshallah gaa deemaa dhufnee sagantaa keenya qabannee waa hedduu kaasaa turre darajaa namaaf irra dabaruun qabus darajaa immoo jechuudha gaafa hundarra dawaa aarii dubbanne nam tokko gaafa aare aaruu nama jira maal wallaansa akka inni godhatu dubbataa dhufne hadiisuma nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam a'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim jechuu kanatu dawaa aariin kun yeroo inni isatti bal jedhee jiru akka inni qabbanaa'u isaa godha jechuu dubbataa dhufne hawaasa keenya kanaaf dawaa kanatti fayyadamnu obsinee rabbi biraa waa argannu jechuu isiniin dhaamne inshallah. Egaa akkuma walii galaatti amma sagantaa biraatti walii deebinutti nagayaadhaan manneetuma galuu wayyu inshallah ka waa hedduu haasaa turre inshallah darsiin teenna asumatti dhaabnaa hanga darsii biraatii walitti deebinuufi wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah sagantaa biraatiin haala bareedaadhaan amma walitti deebinutti nagaya rabbii keessa nu tura nus isinis namarraa fayyadamu nu haa godhu jecha hadiisuma kana waan nageenyu waan ofirraa qabnu waan ofii himnu hunda keenyaayyuu namatti fayyadame rabbi biratti bu'aa guddaa argatu nu haa godhu jecha inshallah nageenya rabbii keessa nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi.